laaffata. Wallahi amma irrumaan si arge beekan. Ijallee ni laaffata. Ayyee. Wali si dhufte maal wali ilaalu jira sheekha. Ayi. Wali si dhuftee maal afaan akkanaa somboo? Yoo an beekne maal dhufte? Yoo an beekne maaltu si fide? Ayyee sorry. Itti fufee. Wallee qaqqalee jira inni kun nama wayillee faamu. Namni kun silaa dhugumatti godhatee sirritti waa qaree nama biyya bulchuu danda'u. Sammuullee nama bal'aa qabu. Nama yaada bareedallee qabu. Nama nama gorsullee hayyuu wayiiti. Garuu amala tokko qaba jiruu isaa takka keessatti. Amalli inni qabu tokko maali? Waan kana ammaniin godha ja'aa waan san dafee hoggus ka'ee hin godhu. Arra boru jee dabarsa waan takka. Daddafee waan takka ittiin godhu. Kitaaba jireenya isaa ta'u. Kitaaba jireenya isaati. Waan qabe takka Taatee jira kitaabni kee. Waan takka niin godha ja'a niin godha ja'a ni godha hamil ni hamila waa hedduu godhu yaada waan san wahumaa harkaa facaasa waliin qixxaatuuf wal siyaa qixxeessu baaba sheektitti jee. Amiin amiin. Ismi jalbirraa gootaati dhaggeeffadhu sitti hima. Koo jaalala sitti himtana. Ayyee. Haa ta Muniiraa taatee jirti. Irraa fudhadhe amiin. Tattaa'i boodarra ta'e. Wallahi. Ati jaalala sitti dhaggeeffadhu kitaaba jaalalaatu sun kitaaba jee karee tanaa kitaaba jireenya keetiiti kun jirutee siif hin dalte. Ayyee. Ayyee. Kitaaba jaalalaa keessatti suuraa 114 keessatti dhaggeeffadhu. Ayyee. Suuraa ajaa'ibaati suuraan isaatu. Ati jaalala keessatti dhalaan si dubartii si jaalatti atilleen dubartii ni jaalatta. Garuu jaalala sirriitti hin kanatu if gallakkistee maaliif wanni sun garuu barbaachisa? Kulee lafaa sitti himeen saalii si waa'ee kiyya. Akka rabbi jiru akka rabbi jiru. No no lama lama jaasayitee jirta. Lakki. Wallahi nama Saboon maa nama wajjin haasofne nuti ishee kotiidhaati wayi. Kitaaba keessa garsiise. Ta'ee jira bas. Kitaaba jaalalaati. Jabeeffadhu kitaaba sun dhugaa. Maaliif Biraatti ta'e. maaliif barbaachisa? Wareegama kafaluu hin danfeetooti. Gaarii miti gizee ittiif gallakkifte. Yaada si gallakkifte gizee hin ta'e. Akkana ta'uu sirraan barbaachisu sirraayi nama jabaa ta'eeti nama jabaadha. Nama jabeenya safarratti hin beekne tokko nama jabaa tokko nama jabaa likkiif hin beekne jabeenya isaa hin beekne. Teekiif galatoomi baga mana kara mana keenyaa dhuftee. Galatoomaa isinillee. Yeroo biraatiif rabbi si haa milkeessu gaafa milkooyte nutti deebi'i. Lukkuu gurraacha. Amiin inshallah. Lukkuu gurree miti. Uut keenya ujuraa miti waan Sanguma gurraachaan sanguma adiitiin dhufa uma. Sangaa adii fidi sangaa adii. Waan libaanataa irraan fuutanii? Laala gaafa deebi'u fida hamti dhufa. Naam diinoo haa dhufu. Ujuraa miti ujuraa. Diinoo dhufu. Xiinxallee deeman. Warri xiinxalamuu feetan kottaa. Kottaa seenaa namni viidiyoo rabbaatanii xiinxalamuu feetan. Jireenya keessanii fi jaalallee isinirraa xiinxallaa. Dafaa. Dafaa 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 magaalaa dhoowwite. Akkaaf godhaa. Warri isin hin mijoone dhuftanii gabbuutan natti hin dhufina. Nafa. Warri gartee viidiyoo dhalaa tun dhuftanii as bantan sooggal. Akkasi. Kitaaba lama qabna dhaggeeffadha har'allee kitaaba lama qabna. Tokko ishii shafurkaan ja'amaa tokko kee maal isa lubbuuti? Kiyya ishii shafurkaan Kitaaba alfikirii. kitaaba alfikirii qasii ishii shafurkaan kiyya. Akkas. Dafa olfaa. Aboo furqaan hin taphatte jaanu lamaan hin dhiiftu furqaan kana irraa jijjiiru bareedu ija furqaan hin taphatte jaanu hin dhiisane. Furqaan wayi quraana keessa jiraa miti usii deem maqaa namaati. Hayaa ta'u. Erga jetteefu hin danda'atta abboo. Egaa. Carraan oofee nu fide carraa keenyaan kee. Carraan kee ga'ee jira baga nagaan dhufte kara galma keenyaa obboleessa kiyya qaalii kabajama. Baga nagaan nu eeydan. Eessa qotte Muniiraan dhiiroo ati silaa kitaaba jireenya keetii siin intallenneeti. Hanga ishee Muniiraan dhuftuu kiyya kana atummaan qaray. Siifin hayyama godheeti. Ani kitaaba jaalalaatiin qaree malee kitaaba jireenyaan qaraadha. Isin kitaaba jireenyaa qaree jabuutti qaraate. Takarraa booda jabuutti qaraate. Jechi gartee ati maqaa kana jijjiirattee san silaa galee fi kitaaba kiyya qaruu ni dandeessi. Furqaan jechuun akkuma ati jette sani kitaaba Quraanaati. Abshir akkasii haya. Kitaaba afran bu'eerraa Tokko. Furqaan jechuun kan dhumaati. Ayyee Muniira mee gutakka. Maqaa namaa Ana jettee liyyiitiin silaa baana dandeessi. Mee kun ana hoggaan liyyiitiin silaan baana mataa jiru qaraate. Muhammad Abdi. As deemsiin xiinxala. Intali mee Qonnaa si xiinxalaati. jireenya isaatiin intali Muniiraati. Hot akka rabbi godhe. Siin xiinxala as deem saayiba keenyaa illee dha dantaadha. Raamata hojjetiin intali immoo. Akka rabbi akka rabbi akka rabbi godheeti. Tole. Ahmad Abdi kuni. Muniiraati raamata hojjetiin intali raamata hojjetiin intali. Raammata godhaatiif hin xiinxala lubbuu keessatti wallaahi gubboon hin jirtu wanni akkasii haqa kitaabarraa agarraa kitaabumarra ilaalla nuti. Ahmad Abdi kuni nama gaariidha. Nama sabaafillee yaadu, namaafillee yaadu, miskiina bira hin dabarree, nama namallee gargaaruu jaalatu. Dhugaa rabbi nama waan fi nyaatu daran namni nyaatutti irra gammadu. Yaa maashaallaa alee nama haasitummaa fi sitti qushaasha qoma keessaa hin qabne. Bismillaahi tabaarakallah. Nama hedduu nama gaariidha bakka ani jiraami. Garuu waan takkaatu jira isa bira waan san ni ni maal lubbu. Ni mijanne. Yaa rabbi khaarijni. Waan dalagatee qabu guutuu walii qabeetuma haadha manaatti kannaa waan raacha kaayyadhu jennaani fuula duraaf xiqqoo shokkareef duuba jennaan waan qabu guutuu inni nama jaartii bira kaayyatu akkasiiti sibitiin talee hanganumaa deemu. Muniiraati mazaraa sirrii miti irraa taragi. Dhumaa xarageetiin jiraadis dhageetti. Gabbuyi nurraa gabbuyi ati imma amma muudii keenya Dabalata muudii fuudhee deemu. laalla. Jaalala. Yaa Dabalata bokkuu fuudhee laalla. Qoy Yaa jireenya kullee wanni bu'anii. jaalalaan xinxalaa qoy. Jettee beekaatiin Yaa Muniiraa jaalalaan xinxalaa dhiisa. Nim beekaatti raamata goote anis wali jaalalaan xinxalaa mee na dhiisa. Subhanallah sillee obboleessa kiyya raafate lullee hin beeynu. Jaalalaan xinxala dhaggeeffadhu. Umrii dheeradhu. Fattu. Ati nama jaalalaati. Jaalalli beektaa miskiina. Maa fuula qabata balaa dhooqa kitaabni fuularra jira madabdi. Tole tole. Nama jaalala beeku nama gaarii jedhamta jaalala keessatti achumatti sirraa dhaafa. Bari tursiisin isiin keessa kana naas jeemi maa tursiista. Bari Umrii dheeradha. Haa galatoomi deemu. Hayyee galatoomi. Ati nama kaa'an tole obsisi siin xiinxala. Jireenya keenyaa si xiinxala. Jaalala isii si xiinxala. Duuba deebisi mee koofiyyaa kana guutaa kaasee xiinxaltu fuula kitaabni Duuba fuularra jira. deebisi addatee agarra. Hayyee. Inni kun jireenya isaa keessa nama akka beektaa kutisha. Nama dalagatu, nama dalagaa halkanii guyyaa carraaqu, nama dachii seenee samii seenee maallaqa fiduu barbaadu. Ammoo nama akka beektaa. Haya. Haya. Dhaabbadhu haa. Haya, fuula dhugaa gaate takkatti sun dhumaa tagaa. Dhaabbu dhaabbu garaan gagalcha kitaaba dhaabbu bee. Xiqqishoo garuu karaa saahibbootanitti wajjin rakkoo qaba. Saahibboottan kana isaa itti garagala ta'uu saahibaa itti garagala ta'uu saahibboottan irratti xiqqishoo rakkoo takka qaba. Ati walumaa galatti waan godhuu qabduun sitti hima dhaggeeffadhu. Jiruu ta'e keessatti maallaqas ni argatta. Abbaa qabeenyaatis ni taata. Maallaqa goota jiru seenteetis ni fiddaa. Itti fayyadama maallaqa sanii saahibboota keessi harkaa facaasan. Wal lolchiiftee leenjiin si harkaa facaasanii karoora keetii fi kaayoo kee namatti himin hanga galma geessu nageetti kara jaalalaa deemu. Okay, taate. Sirraa taqabbale. Ayyee. Ay kun kun lama karaa erga. Ayyee kitaaba jaalalaa dhaggeeffadhu. Aya. Ati akka jaalalti jaalalti kitaabni jaalalaa himutti ni jaalatta si jaalatan yeroo gisee arte obsan qabu. Aya. Akkasuma dhaabbattee hiikuu feeta. Gisee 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 arte obsan qabdu akkasuma hiikuu feeta boruun beektu. Dhugaa keeti. Obsan qaba. Obsa rabbi si haa kennu qismijaala firii torba ofirraa muri. Jetteere. Sirma torba. Torba. Boqqolloo adiitti ta'e yoggaa gootummaa si yaaddattu nageetti. Sir sir. Yaa Rabbi kawataa dhufne. Ajab, ajab, ajab. Ayyee, ayyee. Nama eenyu tokko saba. Jireenya mutawwaa kana waliin tallaqee. Namni salaatonni dhaabee salaatullee nagaa. Aboo nama salaatu kana wallaahi billaahi. Nama qadeessine kana dhuftee bari aboo wallaahi billaahi. Salaatu an salaatan salaatu. Ayyee, salaamu alaikum. Bakka jedhaa busitti hin tallaa. Waalaikum salaami. Salaatu salaata kana na surbalisaa qoy. Yaa Rabbi arreen maan arge. Awa hullee na fuusisaa arra. Salaata dhiisaadha hullee na fuusisaa. Hulleen kana godhaan. Aboo kulleen sheektitti dha sheexana biraa tarii ta'i. Anamma fuula bira kuteeti jira nama kara amloomee jira. Siin toora. Siin toora. Siin toora maal rakkoo jira anaas toora. Yaa Rabbi kijii. Awa naa fi hulleen isaa waliin godha. Yaa dhiisaadha. Aboo gaama bakka dubbii dubbii baddalagaa kana dhaabbatiniiti. Ayyee ayyee assalaamu alaikum. Maali Hojii jirtan jireenya arra? keetti dallaboo. Natiin Hojii daltan. jireenya keetti dallaboo. Jireenya kan keetti dallaboo obbo. Ani xiinxalu isa. Ani san xiinxalu ani san xiinxalu xiinxali ati akka kanattuun hin beeka isa. Ani tantara jiru naa kana. Kitaabni kee kun nama adda filataa maal? An bakka canii beeka kaaya amma yoon xiinxaluu ja'ames waan isa beeku jecha xiinxala jaaboon. Bakka jasitti dalamoo kame. Namnummaan xiinxalamuu qabu isa sirriitti. Na xiinxaltanis ni fudhadhaan. Laakiin irra hullee na xiinxaluu qabdi. Hullee naa fi hullee wal xiinxaluu qabdi. Ayyee okay okay. Sitti intala jaalalaa kitaaba jaalalaa qofan qaree kitaaba jiru namaa muniira qaree an jiru namaan beeku. Garuu jaalalan beeku. Isin bara isin imaama imaama. Ati muazzina. Thank you. Ayyee tokkoon qabu. Ati garuu jaalala keessatti dhaggeeffadhu. Dhagee dhagee. Dhagee. Ati jaalala ni jaalattaa ni aartaa wali ni aartaa gisee aarte. Ati faranjii amma dura jaalatte moo hin jaalanne? An jaalalummaa nuti hin dura jaaladhe faranjuma. Takka shamarran keenya hin jaalanne dura jaalaltummaa jaalalummaa wani irra baladhe faranjiidha. Yaa amma dura amma dura himtee jirtaa deemna kee hanga buitan. Wallaahi. Jaalaltummaa rabbiin dhalaa uume keessaa tani dura jaaladhe faranjiidha jaalalummaa isaan irratti hin baradhe araballee harkarra babaase ammoo ta'e sana salaamu alaikum waan jaan. Ati faranjii jaalattaa faranjii jaalatta faranjii wanni si taatuuf ama akka amala si amala tokko qabdu bakka ati nama haaffalleedha. Nama amala haaffallee qabu akka isaan sana jaalattaa wajjin akkas bakka ani jiraa meeqa shukkaasii Hojii akka isaan beekan jaalatta. hojii hojii beekan hojii. Taajima. Taajima. Hoosh fayyii harka hojii beekan. Hai amma duratti shaatii takka fuutee jirtaa? Eenyu? Ana waan ta'a eega rabbiin na uume an aadatii tana dhalte qofaa gurraattiidha tan hin jaalala rabba danda'e adiidha. Yaa maasha Allah. Wallahi wallahi. Si kijibaan jiru an kijibaan jiru kan qoosaan jiru an. Taniin dura Garuu Somaaltitti takka gaaf tokko dubbisnee Somaaltitti takka gaaf tokko Somaaltitti takka hin dubbifneeti. Somaalee dhiisi an Somaalee bar Somaalee bar bar isaan na biratti waan biraan hin dubbisu muchiyoo. Yaa bakka gaafa tokko sumaan nuu himee deemi gabbuu kitaaba keenyaa nutti hin jirtu intalti. Muchiyoo ati kitaaba kiyya dhibe taa'e kaa imaama nurraa taa'e kaa muchiyoo muwazzinaa bar muchiyoo muwazzinaa. Imaama yaa haya haya niinusa haya niinusa. Muniira nama gadi hin buusin. Muniira monitora sirraa fuudhe nama gadi hin buusin. Laa bakka kanatti hin jirin wallahi billahi bakka kana hin dhiisu. Ani si buufne wallahi wallahi. Siyaasaa bultii isaan baatu. Bakka ta wallahi asin buufne. Nama biraan anji malee bakka chi. Isii miti namaa Wayi booda godho. Amma nagee qaba malee silaa guna gee hin qabne taate dhukke nukkaasa. Haya. Arra nagaa qaba silaa qad nutti ol ka'e. Hayyee mee firoo kana nu bal'isaa firoo miti. Taaj. Taaj. Kot. Hulli akkami? Jirta. Abbaa Jirra Roobaa. jirra. Akkami? Yaa bu'aati maa dhufta sin xiinxallu rabbii jii. Maal jette? Sin xiinxallu maa dhufta nama xiinxallarree. Kun taphaa bar. Taphni taphaa bar Muniira. Bakkalcha bara soddaa faranjiidhaatu bakkalchuma qaba naannoo irraa tuqina. Ee bar goomenni gaaf tokko nu himetti ittiin achi deebitee tanaaf hin dhorke. Alakkee. Aboo faranjiin ijoollee eessuma ijoollee isaatiitti. Faranjiin eessuma ijoollee isaatii irraa tuqina. Tole marabbaa. Hayya kana nu guddisima. Ati bakka takka nama waliin guurin kaasa oolle. Ayyee hulluuqa. Ana torkitii adda dabaan immoo kam godhe mana. Maal godhuu feeti sila? Namni akkuma